Ashii matii yoo maal si haa godhani. Awwa takkanaaf hin Alo. godhin. Meesoo Dirtaalee. Abbaa kiyya irratti hiisee Ashim. Wata akkanaaf hin godhin. An uummanni warri na jaalatee dhufe nam 2000 fi wayi isaanuu ni godhan an na biratti. 2000. Yaa'ullash. 200. Nama 20 fi nama 2000 adda harkaa wallaahi yaarra Hashim ija bani ilaale. Hodo. Ah, Meesoo. Maya maya, itti hime, itti hime. Guutuu harka lafa jalaatiin deemu tana dhiisisee ati. Dheertuu bira ni dhaabbata, gabaabduu bira ni dhaabbata. Fitiraanoo keessa eeban rabbi sun sodaadhu nuti waan agarree bira dhaabbannu hin qabnu. Jeneraal wanni maal jaan beektaa, Haji Adam Saaddo? Hojii ilaalaa jira. Lafa bareedduu fi dubra bareedduu Oromooti Habasharraa hambisuu dadhabnee jaan qabsoon keenya guddaan. Ibsa murtee guutuun haa fudhatu. Hin ችግር asin jira obboleessa isaatii baran yoo duute yoo inni du'e onaa dhaala. Waan ibsaan jeen godhaa barra asiin jira achi hin jira raraan dalii. Ibsa akkam jetta? Obboleessa isaatii baran bakka inni hin jirretti anaatu bakka bu'a. Nan joobsuun jee bara ibsaan afaan hin dubbatu malee. Obboleeyyan rabbii jechuun akkasii hunna olaal. Yoo tokko du'e tokko dhaala. Murtii guutuu wallaahi macarashaa teettis akkuma mabbaan kanatti boo'u deemtana fakkaata dafii kun. Takka. Wallaahi uqsum billahi gaafan dhalaadhaa boo'uu miti laa dhagee akkana na goote ji'aan dubbadhe aan naddoodhaan. Wallaahi. Yaa. Bara. Nan bee warda warda bakka takkitti tana qofa nan beekne. Dhalaan boochisa malee dhalaan boochuuf wallaahi micoon deeggaddaa sun irraa qabamtee boochee nasirratti himattee badheetee boochee Waan kana na dhagee akka gaama. dhugatti jaalattee akka dhugatti Murtii guutuu jaalattee dhaggeeffadhu. Nasraatam. Rakisha ta'uu kee osoo hin ta'in qaalummina kee nin beeka. Sii galee akka dhalaan si barbaadus nin beeka. Sirriitti hin beeka wallaahi wattarlaahi kana bareechee tolchee jechuudha. Garuu oduma dhalaan akkatti si barbaadu tun oduma sitti dhiyaattuti guyyaa tokko bilciqqoo ta'e keessa waa keessi ati hin beektu gaafa kaan. Burcuqqoo waliin burcuqqoo nuti hoteelatti qofa hojii fayyadamna. Siin jee bargaafma san bittee sii achi fincaanii garagalee keessa keessi. Beetii gisee deecoo. Haya sanboodoo. San booda ati gaa digimtiin sitti godhatte wayyoo karaan jannataa karaa eessatti ati Wallagga laallatta. Inu achi ifaan qabadha akkam ifaan qabadha akkam uuma bayaanitti isiidha sallii fardi salaatul booniyyee jeetin gara isii salaataan. Jechi bar wanni kun waan jiru jira hin beektu ati. Hin jiru, wanni tokko hin jiru, waan akkanatti siin amanu an. Siiriin akka jirtu akka seeraa musliimatti hin beektu ati. Dur jirti, amma hin jirtu. Wallaahi siiriin ni jirti unkaan nabiyyi keenya alayhi salaatu wassalaam godhanii jira waan ta'eef. Allahumma. Kanaafin shamarran jala wala haasawi wal arguuniin hedduu si kanniti. Wajjuma Duba haasawi. Shamarran keenya qabsooyineeti habasharraa hambifnaa kajaan sun kami? Wal argitee tan biftaaree taa'e ni galaafanta. Haatu wal gargisteetuma suuta fattashtee hambista. Odoo akkas jechuudhaaf taan siin jee bar. Awannin si dhamu sani. Gaafa kaan nyaattee ati gaafa kaan ijjiitti teetuun banamtu bakka hinoo akkuma mobbaan kanatti wallaahi wallaahi edanaa. Muhammad Biyaawwee itti gootee jechuu deemtaate amma wallaahi homaa itti hin goone. Maal beekta? Viidiyoo irraa qabdi jaan. Eenyuun? Subhaanallah. Subhaanallah. Bar miyyoo yoo viidiyoo irraa qabaattellee bar miyyoo neeqi jaanii jirti malee sin jaaladha jaanii jirtu qotaa namaatiif akkana godhu jirti booniyyee annan sirriitti hin beekaami No booniyyee. bakka qabdee beeytire bakka qabdee beeyte ustaazaami. Way neeqi jettee dirqiti odoo akkas ta'e bar gadin baataa neeqi jettuuni bar. Miyyoon argaa dhageetti isaan feetu ammallee an kakadheen jaani. Thank you. Waa ati miyyoo tana jajjatee jirta ibsaa dhiyoo tana naaf fuula tokko dhagee. An Ee, jala jala. jaa seen saahiba naaf ishiin akka ajaa'ibatti. Wallahi. Wallahi. Saahiba moo jaalala jechuun kan wal No jala jala. jaalala, no jaalala, no no nama akkamii namni akkamitti namni jaalala haasa no jaalala. Akka nama bineensota haasa'anii jaalala. No. Iya. Ibsa. Awwa tiyyaan haasoo beektii jettee dhiyoo tana gisee haasoo akkuma nama isii wajji haasee beekutti jechuun maal jettee itti samee irra deebi'ee haasoo sun. Kophaa tiyya halkan sa'a 7tti hin taa'ee kofle wallaahi mabillaahi. Facebook irra naa dhufee. Intee namni keessan mulaal hoggaa haasatu. Intee qoyan kan jedhu ila maal naa godhi ምን በቃ ምን ምንድን ነው ከኔ በቃ እንዴ እንጅራዱ naan jettu. Haasan isiin tala das jaa. Booniyyee maatiin dawwallata. Michoo teenya. Wardaa. Booniyyee waliigaltee kanaan qabne sirra taa'ee liibira. Wardaa. Ibsaa dhagee booniyyeeni jaarsi booniyyee waan jee taniin fuudhaa jiru dhalaa argeetti miti jee post godhee agartee deengatti. Haga butate gaa gowwaa. Chaarjara iPhone. An bar ogguma duraattuu laal gargaarsi Nasraan deemtuu fi asliidhaa odanadhaa irraan bucaa waa godhanii. Wanni Nasraan deemtu Wayna absee bal'aa. wanni Nasraan seente wanni ture haga ammaan jiruu hin bara. Absee. Yaa waxumaa loottee bara. Gastuu siituma akkana keessa seeniiti ol ba'e anaatu si harkisa. Keenyaa. Waardaa dhageessee Haashim gassii ergadhu olin si harkisaa jaanii mana isaa banate sa. Bagaan jeen, bagaan jeen, salami ati ibsaa salama na dhagaye kiyyaa fokkotaa dubbiin beene. Nyenyenyenyenyenye. Gassii nama gassii miti bar kun amma liibii walitti arganne geema. Amma gassii Egaa laayifiidha, laayifii banatee dhufuu ni danda'a. Maal rakkina qaba? Eessatti dhufa ree? Biyya faranjii jirtaa Haashim maal rabbi si godhe. Mee na dhagee wardaa kiyyaa kan laal ibsaa gizee kofaltu kan hin fedhu an. Okay. Anoo. Laa kun diqaalaa sareeti hin ta'u bashoodha kun. Nu dhiisaa haa maali hoo lakkii ibsa ammaaliif obboleessa kiyya kana qaali an hor. Waardaa itti barsiisi barsiisi. Baradhu waardarraa. Baradhu. Sibiin barsiisaa dhagee. Ha wardaa dhugaa seete kan akka ABCD'n barree hojii gizee barsiisi wardaa jiru atilleen inuma harka waliin marattee siin barsiisaa dhagayi. Karaa duraan Alla inumaa hin atiitu jiraan harka miskiinaa waliin maratte. maal na barsiifta wardaa. Haashim waan hin beeknetti nama hin arrabsiin dhaggeeffadhu. Waan hin beeknetti hin lolin. Laal haasoo kiyyaan lolutti hin jiru an. Nothing. Bakka gastii naqi haa naqi. No gasxii miti. Liifii yoo banateedha. Haa deemi deemi baradhu seeni hotu jelliibii. Banadhu koo na seeni naa si seensisa. Haashim seensisa. Naseeni atis naseeni jeen. Naseeni jetta hay. Koon naseeni jetteen. Wayi murtii guutuu murtii guutuu atillee immoo wayyaa jaala kiyya. Isii jee barsii miti. Koon na seenii haasoo dhugaa isii maal rakkina qaba? Ammiyyumaan jette seetiin haaru jira bara. La koon na seenii jettee bara. Wayiin tolcha jettee asuma waa balleessiti. Aadi wardaan teenya wardaa teenya qoma kiyyaani. Wardaa Qoma. waqasam billaahi laadiim akka ibsaan haasoo kanaa miti. Ibsaa laal hidhii kee akkana hin jallisin anaaf sirritti naa kofli gizee kofaltu. Naa murteessu ani maaliif ilaal? Isin laal ani waan ajandaa kiyya waan deemuuf isin hidhii isaan sadeen kana keessaa hidhii namiin namatti tolu laal. Ani hidhiin kiyya gurraacha isaan kanaa diddiimaa gaa. Alhamdulillah. Ta ibsaa jette. Amma live. Insha Allah murti guutoo yaa Rabbi murti guutoo naa Awwa godhi yaa taa'e Rabbi. hin deemini wallahi hin deemini taa'e. Ah wallahi gadi bu'aa. Beekaaf jenna murtee beekaaf beekaaf. Abaaf Na dhagayi murti guutoo ibsaa yoo jettee wardaan sitti aarte obboleettii isaati murtee guutoo jiila hidhii isaa laal burtukaana. Waa takka qofaan afaan Somaaleetiin gaafadha. Waa takka qofaan afaan Somaaleetiin gaafadha. Gaafadhu. Please, please Warda. Please Warda. Okay. Fere. Obalka. Majeeshay. Balka ham had Warda ka hadashi majeeshay. Wardaa maqaa kiyya yaamtan. Suuqii naa himi amma. Himti saayimni qoye haa shi hima. Saayimni saayimni takka takka asii daadidii si yaa kita namni. Aannan Ana viidiyoon kiyyaa. Laakiin murti guutoo. Ana kan siin jaa dhaggeeffadhu. Awwaa shakkee jira bakka bas kalaas. Murti guutoo. Dhaggeeffadha. Warri afaan Somaaliyaa haasa'u kuni lafa dira dhawaa gurgurtanii dhuftanii amma waarda gurguruu dhuftan taate nan gallee shakkeetu jira. Mee qoy mee qoy mee qoy mee qoy mee qoy. No waardaa nyaatanii deemta. Adaab majeeshay please. If dhaqqabi. If dhaqqabi an dhugaan sitti himan. Ibsa. Afaan Somaalee beekuun Aboo dhaggeeffadhu xiyyaa baduu dhaggeeffadhu. Hayyee. Habaab majeeshay. An warra diradhaatis miti diradhaa irraa isin dhufne diradhaattis deemu hin deemu galuufis deebi'uufis hin deemu diradhaa ittiin dhaladhe malee amma amma irraan baane waa'ee diradhaa irraan beeku siif hima biyya biroo irraa isin dhufe. Af Somali okay no sa. Hodhu hodhu Warda waan hin Waliif jeene. hin qabinaa jecha murti guutoon haasee kana dhugaa Gaafadhu ibsaan ibsaan haqa qaba ibsaan waan takka jedhe. Dubbiin keessan Haashim asumatti ulaatti qollofadha maal jette maal jette afaan Somaaleetiin. Murtee guutoon jecha tokko je jechi san an afaan Soomaaleen naaf hin Saayiba taane. kiyya yoo har'a kana naan himne booda geeleen tiyya munaan afaan Somaalee beetii naa himti addaan fixanne biloo kolgoona naa himi dafi. Boo buloo naan nan cabsatin itti dhaabbadhu buloo rabbiin Yaa goone. maraata hoggaa namni nama biraatiin jee ati nama jette muqaalicha likki hin jirtu har'a antara hoggaa siin jobarsu wayii fi miti bar amma ishii waan jiru jirtu nama nama biraatiin biloo godhatte ati immoo jetta kana. Salam ibsa salam salam. Moo yaaqi nan arrabsin xiyyaa nan arrabsin Haashim. Yaa dabadhu gaa. Nan arrabsin salami salamis naan jaan oolin. Dee dhaabbadhu waan irraa maali yoo waan inni haasa'u amma waan murtii guutuun jiru deemu haasa'u deemu. Sanii miti kan ishiin jette yoo isaan waan hamtuu jan biloon godhaa salama wanni ishiin jettu si galtee. Himtee si himtee warda. Usaa usaa ibsaa usaa. Bara amma ibsaanuu if hin beeku malee salama salama naan jiru jira. Dawwalanii fi usaa usaa. Dawwalanii fi afaan Somaaliitti maal jedhanii. Haa ibsaa jira. Allah ibsaa rabbi si baala robola. Laawundi laawundi. Ibsaa. Way ibsaa jira. Haawutiin godhi ibsaa akka jeen abbaa fi jaalataa jeen. Dhaggeeffadhu gaa. Daa'imman amma dawwalanii barbaadlaa ibsaa. Haban maal? Wayi murtee guutuu keenya bara diyaarii ifaa bara yaabbileessa kiyya. Abaab nyaatan Murtee qabdeetu guutuu waan afaan Somaaleetiin jee isiniif hin galle isin. Qiyaamaa galtuu. Abaab kan beektu Qiyaamaa siin galtuu tiyya. Habab waan akka dubbaa fakkaatu sanii miti. Wallahi asiin naa dawwalan ibsaa abaab hin beektu. Ka akka dubbaa fakkaatu. Akka dubbaatiin yaa rabbii kiyya kan humtaan Ibsaa akkas yoo Itti nama beekaa jira beekaa kan godhatu jira. Habab akka laa akka dubbaa parsantiin oggo qaraanuu 90% bishaanii jala. Akkas sanuma bas. Ha bishaanii duudan san ee bishaan duudanii bishaan aannanii. Bishaan sanii ni feetaa hin abaabii siif ta'a. Haya. Ibsaa. Akkana godhi. Hashim. Waan hunda namaanii kan bara ibsaa amma ibsaan gurra garagalchee jira gizee afaan Somaalee dubbatte inni gurra garagalchee uffata. Sin dhaga'u. Hashim. Hin haasoyne. Wallaahi takka hin haasoyne ibsaa. Ee hin olaa hin olaa. Hin haasoyne. Watermeeloo. Watermeeloo. Achi fiidee as dhuftee Haashim hin jiin awwa takka sirraa hin haasoyne. Cal jee dhaggeeffachuutti hin jira. Jecha keetiin na kofalchiisu jiran. Galla wallaahi wattirlaahi galla kaa'ii sadeenitti kofiyyaa kana baase 100,000 amman si erga. Amman si naqa amma Hashim baase kofiyyaa. Wallaahi wabillaahi. Amma walee galle egaa. Ee. Amma walee galle. Anaaf ati 300,000 kanaa ergitu an mucaa maallaqa ati manaan qabne horii ati manaan qabne hin qabaa bar duranii beeytaati. Amma eegalee yaaboo haasa'u faayinaansii keessa seenee haasa'u faayinaansii keessa nu harkaa seenee waa'ee sanitti hin jiru ammati mataa banadhu siin jire ani akka Hamzaa jette si galle ati bakka adiisati. Mala Mataa banadhu ati shamiza kana firraa baasi handhuraa naa dhaabbadhu ati. Meeqa na ergita? Ha? Meeqa ergita? Summii sitti haa godhu wata akkasiif hin ergu ani. Dhiirummaa keetiin ilaala bas. Hashim garuu maaliif akkana siin jaa inni? Na tuffate. Asii wanta qaba Hashim. Maal? Alladoomoo? Wardaa. Hai dhagaa Angaafaan dhugaa. qabu malaaxaan qabu wardaaye please. Wardaa ni eegaltee. Alla wardaa. Atiif ibsaa moo? Muniira munneen naan jeesinee galle. Muniira munneen bar isii bawaasiiraatti jira ta isitti dhiisi. Muniira munnatti. Bawaasirri maali yaaddi afaan Oromootiin? Bawaasiira jechuun wanta hudduu gubbaa maali dhukkuba tokko jira akkana bahee gizee hudduu ofirraa dhiixuu isa kana akka quba shanaffaa gootee lakkaayitiin isaa ka jahaffaa. Yaa haasa'u nama macheessuutti naaseen gaamma shintibeetiin jiru. Deenurraa dhiisaa gaan balaa xanatti hin oofina. Maali? Ibsaa na beetaa mi'a afaan kiyya adabadhu narraa ta'a. Dhaggeeffadhu siif himaatiti. Hin qabdu ati gaafa. Gaafa akka wardaa. Ooy waliree galu taa'i. Wallaahi mucaa ana akkanatti gaa jechuu deemu na qabde immoo galatoome ayyee. Injiin. Nam lamaan laal jaal akka waan kannaa rabbiin isaanii qilleensa kanne TikTok xumuraa. Namoonni afaan kaatu deemu karameellaa. Namoota laan nama nuti jaalannu sadiifi. Nama isin Nama jaalatan karameellaa. Maan annu ganne qoy mucalaakan. Maan annu ganne qoy warri mana kana jiru. Faaxin takka tana jaalatu jala jirtuusi. Please ibsa wallaahi nam meeqaa si jeef gubuu deema. An ammaan dura Namni mana kana jala jiru kana jaalatu hin jiru. Dhalaa meeqaa si jeef gubuu deema. Akkana namni si jaalatu. Isin keessa raasan hin baane. Absee akkamitti moo? Wardaa laal duruu laal jetti laal jiin Wayi. jii laal wardaa. Kanaa miti boo. Sanyuu mee isin haa dhungatan. Sanyuu na dhungatan dhufanii naafisii bakka takka na dhungatan mee isin haa dhungatan. Nuti ilma dhiiraati gaa. Hello. Dhalaan nu dhungata malee dhiirri nu dhungatu nuti. Mee dhalaan isin haa dhungatu mee dhalaan isin haa dhungatu mee. Inshaallah yoo dhalaan nan dhunganne qilleensa rabbiitiin dhungadha. Alhamdulillah. Waa afuufaa afuufi janii yancha. Laaluun noo laal. Hayyee. Mee maal feetan? Dhungoon akkasii. Bal. Allah Hashim dhungoon illee hin beektu ati abooddeen biyya faranjii teessee badoo. Akkasii nama dhungatanii. Hii, akka keetitti tottolchee maal jee abaayaa uffadhee googaraa uffadhee akkanaan jaa. Arrabaan baasa. Lakki. Mee? Warri mana kiyya jirtan kun na dhungatuu hin dandeessan. Maaltu isin Ibsaan aaree. Deemna dhungadhu. Ibsaan aaree. Dhungatanis Soofiyaas nutti hin kaanu. Wallahi ibsaan aaree. Nu didan nuti dhungachuu Soofiyaan uffa'u. Bakka na aarsitee jirta beeku. Atis. Maal ajjalatti dhungoo isin katabdan? Namni tokko kan. Hello. Nama si dhungatu dhabdee ibsaa rabbii si La amma hunno itti bilbilee yaamu jira ibsaan amma. Yaa nuti si Dhungadhaa ibsaan bilbilaan. Amma dhungoon laala addan dhaabbattu ibsaa eegigaa. Murtee guutuu ati hunda walittu. Mute naqate. No, ani takka giiftis naa kannaa jee nama rakkisu geeman taphadhu. Nan beektu sabarta. Dhungoon baalaa bartuun ta geemaatii miti bar dhungoon ta jaalalaa ta fiqir. Anta dhugaa sanii lafa Fikirii maal isin lamaan kun akkana mallaa wal qabattanii atiif isin gizee jettan murtee guutoon ilma dhiiraati qilleensuma rabbii firraa xoo jechuu malee maal qaba? Hay. Qilleensuma rabbii sana nuun jawaan. Yes. Wanta nuti Maaliif akka xarraa Ambassaa, ilma dhiiraa. Kana dabadhu gaa. Why? Mana dhungadhaa jechuun giiftii nu kannaan leenca nu kannaan malee. Ani maaliin jee? Kadhaan jenne an ammaas geeman taphadhu. Giiftii fidaan jawuun jee. Habiibi tana irraan sii deebi'e ammallee giiftii fidaan jawu na dhungadhaan jawu geeman taphadhu ittumaan himee bara. Nuti nu dhungadhaa jennee nu dhungatanii jaalalaa nu dhungatanii bara. Wallaahi laatii. Alla Ibsaan na dhungadhaa jee dhungatutti hin dinne. wallaahi Isaan aadaa isaa tabbaara. Mee na dhagaa ibsaan kun akkanuma faniif jaamale ibsaa namni biyya Soomaaleetii fi Itoophiyaa jiru akka kee kanatti giifti giifti jechaa sadaqaan kadhata. Please ibsaa maqaan hin balleessin Hoolaand keessa ta'e. Karaa waliin nu dire qaama. Ati bar Wallahi ibsa. fi qoosaa adda hin beektu gizee gizee. Dhungadhu afaan kee jallaa kanaan. Afaan jallaa. Afaan sijaaran daarsita kana. Wardaa maaltu si aarsa? Wardaa afaan jallaa jetti. Haashim ogoo akkatti afaan akkana gootu mana goojjoo citaadhaa san fakkaata afaan kee walitti deebi'ee kun. Wallahi mana keessa dhalatte san subhaanallah ni fakkaata. Wallahi hedduu fakkaata. Wayyaa rabbi. Afaan isaa kun laa. Rabbi soosiraadha. Afaan Dhugaa keetti dubbatti gaaddisa afaan fakkaata kee yeroo jallaa. hidhii an akka keetitti hidhii achi hin baasu bara. I love it man laal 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 akkanaan jaalala. Ee dhungadhaa. Maaliif ilma dhiiraati jallachuu qaba. Jala jallachuu Duraa qaba. fakkaate. Nam ilmi dhiiraa bakka dhaloota isaatillee hin irraanfatu. Murtee guutuu Dhugaa. jala jallachuu qaba. Jala jallachuu qaba. Sawarda ati jala jallachuun kuni maali ilma dhiiraati anna jallachuu qaba gubbaa fi jallini. Maal rakkina qaba hordaa? Maali wal qabna? Murtee guutuu afaan jala jallachuu qaba isiin jee kiyyaa. Laa murtee Wallahi guutuu bakki kun siitee jira immoo wallahi. dhiira akka kiyyaati ana. Murtee guutuu Wallahi billahi bakki kun siitee jira garee fu'a. Eebar hidhii kiyya kana hedduu irraa laalani. Micoo screenshot godhadhu mee ammas ifiin jallisaa'u. Niin si jaa akka harreetti yoo feete dantaa qabu. No, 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 no. La. La kanam tokkooti kanam lamaatii miti sin jiru. Ay dhungoo karameellaa tokko wajjin nam lamaan afaan hin kaatinaa. Ee Rakkoon qabu aasiidha. Nuti jira. Haashim na aarsitee jirta ishee. Karameellaan isinii galee wa mi? ibsaa kiyya maaliifin si aarsa ibsaa? Eebi galee dhufee jira. Ani ibsaan gizee akkana jee garaa kanaan na dadhaba beetanii. I don't Ani care. ibsaan gisee mataa mare yaadaan na seenan. Ani amma Haashim na aarsitanii jirta bakka akkas kalas nagaatti. Ibsaan nama Hin aariin ibsaan Ibsaa gifti dhungoo takka si erguume laakiin yaalan ilma dhiiraati gaan danda'u maaliif Haashim jettee kara samii jettaa beeta bakka kana. Wallahi ibsaa. Mutu ergi. No. Maali gogaa asii argu? Dhiisi yaa boo ibsaa. Wallaahi rakkoon qabu akkamitti dhungatan beektaa mee akkatti dhungatan? Lakki akka itti dhungatan lafarratti hin beekaan. Irraa wallaahi naan beeku maashaallah bara. Haashimuu har'a argee bara har'a akkatti dhungatan. Ha? Amarratti harki Haashimuu. Alla warda ati ibsaa kana jala tuttuquu ni beekta. Bar ibsaan gowwaa bar waa dubbachuu hin beeku. Meessoo dirte ooqaali. Ati immoo miyyoo tana ilaalte akkama qaallicha miyyoo irraa gabbuu miyyoo ija Bara keessa qajeelin bar ganama dhufaa jiru. Micootam miyyoo tana. Miciyyoon taphee. Gate so afaan Somaalee isaa Ka beekta. wardaa maddii jirtu moo? Eh. No. Obboleessa kiyya laal. Murti guutoo laal. Ana hanni min qalbii laalan. Allaan balaa takkan qabu an. Murti guutoo ahlan wa sahlan akhuya. Ahlan wa sahlan. Tfaddal. Akkasiin Shukran. beekaan ibsa. An akka keetitti makaddatti hin kaafadhu an ilma dhiiraati an. Jagnaa. Ibsaa dhiyoo tana fuulatti Fuuloon ittiin guurin, fuuloon ittiin guurin ibsa. Ansiin beekaa mala keelaan duru. Jee jallate laa wayi gadhiisuu deema laan ibsa. Baasi. Haqis jee. Miyyoon tun maal godhatte si harka facaasan miyyoo. Gurra tokko qabatte azaanuuf deemti ammaa si ofeetes. Sagalee jechuuf deemti. Maal isiniin jee godhuun azaana godhuun imaama taha. Laati reefu murte guutuuf ibsaa adda wanni maarree gizee sin jaani ibsaa jette jarjarte laakiin akka beekaaf jettee sin jette wardaan hariifa smart. Ee habuuta ammaa isin yaa Maa beekaa itti dhugaan jetti. Dhugaan jetti. Yaa. Maarrun ta'a. Haa isoo dir isoo dir. Murte gu de adu ka hadalde waxa yaallaa. Waan direedhaa Adu kula joogaa soo moogtid. Isku mid baan nahay. Taa'uti. Waa dhameeysanne maanaa nambarkeeda bas isoo dir. Waa dhamaasenne ma garanyo. Dai jala. Warda waa dhammaate waa dhammeessan. Wardaa fi ibsaan gizee afaan Somaalee dubbatan waqasam billaa laati ibsaan keessaafu wallahi Bas jaa. Afaanuma kana jibbamoo subhaanallah. Inuma An kana lamaan beekullee dubbachuun fedhu ibsaan. Inuma dubbatu An tuffii kana dhibe isaanii. waardaa. Maal jedhu? Oo. Haashimarra jalaa gubbaa walitti nutti uratee bare firraan callisee oolu. Ee wallahi bira qabuu dadhabne. Qamarra haase haase Haashima haase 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 wallahi. Dhiifama dhiifama haase. Haashe haashe haashe. Afaanii fudduu siyaasa omboo shakara atummaan haase an caliin jira. Wallahi si dhiise haase maa takka. Laa wallahi naaswaan caluu jeewu haase haase hin maali hoo. No wallahi bar intaana keessa haase wallahi si dhiise rakkoo takka hin qaban rakkoo haasaatis hin qabu haasawaan jira saa fedhatti mana baradhee haasaa. Haasoo dhiisteef moo haasoo dhiisteef Adda nuu baasi. Dhiise. Ergitee jirtaa jeemmee wardaa waan si gaafanne. Meeyi meeyi. Haya mayiitti deebiste mayi yoo ta'e mayi ni itti haasaa. Ibsa. Masa doros. Okay. Way soo dir haddeeri soo Masa dir. doros. Afaan Somaalee kun rakkoo qaba Haashim ni beektaa? Wallahi jinjanaaf afaan akka Somaalee hin jiru Ani gargaru. amma caljii jettee miibsa. Haashim haashim naan hin geyin. Qoree Lakkaa ibsaa naan calla gooruu dandeessaati. Haashim waa jaamuudhaan kun. Murti guutuu ati warra boona fi eessalma afaan Somaalee barate. Wallahi an bakka Somaaleen jirtu takka Somaaliyaallee deemee hin beeku. Eessan barattee afaan Somaalee? Naayiroobii. Oo Naayiroobii baratteedha. Eh, Murti guutuu warra booketii jedhan bara an dur bara warra dirree dhawaatis si seena. Dirreedawaanis. Dirree gaa jechuu kiyya. Dirreedawaa Dirreedawaa lakkii boo. Ani warra carcarii bar warra Carcari booketii. warra bookeeti. Bookeedhaa miisaati murti guutuu. Yes, ammoo maatiin abbaa kiyyaa warra kombolchaati. Kombolcha. Yaa. Kombolcha jechuun karaa kabaalee kana moo? Arsii kana moo? Kombolchi hin jiru Arsii. Gololcha. Kombolchi kan jiru kan argee baay'ee aramaa hanga seenan kana. Okay. Duuba dhiyoon tana hidhameen jettu amma baate maashaallah baga rabbi si baase wallah. Eenyu jedhamee jee? Saahiba kiyya tokko baankii keessaa fudhanii hin jee malee an federaalaa bara. Dhiisi gaa amma siyaasaan nun deebisinii. Guutuu federaala yoo mes taateet. Federaala jechuun namuma waa qabu jechuudha, namuma paawara qabu jechuudha, barda waan biraatii miti. Wallahi murti guutoo hidhuu hin dandeessanii murti guutoo laallatin please murti guutoo laallatuun Oromoo Warda, Oromoo guutuu laallatu. Ooye sagaleen sii ta'a ammaan tana nama 2000 jira. aboo dhiisi waan kana bira dabrinaa siin jee ibsa. Okay yaa. Miciyyoo tanarraa haasee miciyyoodhaan borutti wal baay'ilamannee jirra adde. Bishaan kana itti gad dhugi yaa akhi kun maal ta'e kun baay'ee guutuuman itti furan. Waa'ee micoo gizee dhageelaan qulqull aayilaandii kana burquma godha. Haashim. Wallaahi watillaahi Haashim. Hal mar i dhageysa yaa meesha waa ka soo dagi rabaa nambarka ma ii soo dirta mise ma ii soo dirin haddaad ii soo dirin iga dhamow. Miskiintichi hin beeku ibsaan watak. Dhaga'i itti dubbadhu jee darbaraan warra akkasitti akka Mee diimtuu ibsa deema. turjumaana sii godhu waan inni jee. Maal jeen? Ha? Kitaaba guddaa barata. Maal jeen? Warda. Dhiiraa barate. Mee wanni jeen si Wanni takka miicoo tanaan dubbadhu jeen. Maal jette? Dubbadhu dubbadhu. Maal sheega? Wallahi Ibsa tawa maal sheega? soo dadirraba. Nambar kama isoo dirte haddaati isoo dirin. Wiligaa isoo dirin. Ibsaa abbaa jaalalaa. Wallaahi ibsaa waan jeen ni beekta. Hayyee. Yoo ati raqama kee naaf hin argine keessaan umrii tiyya sin dubbisu umruma teetuu naaf hin ergin jeen harkaa teetillee siin fedhu jeen. Wali gaala. Hashim waan namni jiru dhageessu duuba hin argituu fi asii akkatti karaa haga inni Gaafatu malee hin ergitu kaa. Ayyamni anaaf sirraa. Ergi. Haya warda obbaa waan Wallahi naa wallolta Hashim. Yoo nan bara kana erguu baatte Hashim. Yoo waan birallee na gaafatte dura wardaa Aboo ati Hashim saliiti Hashim Hashim jaa murtee guutuu jee sin jenna kiyyaa kuffattaallee akkam godhatu. Bilbila ergii. Ana si turjumaana. Warda, Google Play si ande turjumaan odoo si ta'u.